Gaafitti aantu dabara sheekh. Amantiin koo beenxeedha ture, amma an nama islaamaa ta'een jira itti uktiin teenya namaatu gaafateef, an nama islaamaa ta'een jira, but sheekha, faamiliin kiyya keessattuu abbaan kiyya beenxee waan ta'eef jecha amantiin beenxee kijibuus nama ni dhorkiti, hatuus nama ni dhorkiti, waan kana fakkaata jechuudha nama ni dhorkiti. Abbaan kiyya amantii isaa beenxee sanarratti hundaa'ee nis hin kijibu, nis hin hatu abbaan kiyya. So sheekha, asirra dhaabbatee abbaan kiyya kun nikaana godhuu ni danda'aayi? Isii wanni ol qabsite amantii islaamaa fakkeenyaaf amma kijibuus dhorkaadha, hatuunis dhorkaadha. Kabeenxee gubbatti yoo akkas haa ta'u taate, abbaan kiyya kun deebi'ee nikaana godhuu ni danda'aayi? Yoo kan dandeenye taate immoo eenyuutu nikaana godhaa gaafeettu? Duraan dursee pheenxeen yoo farshoo hin dhuyne, yoo sijaaraa hin dhuyne, jimaa yoo hin qamaane sanni godhan. Immoo kijiban jechuun ni ulfaata. Hin kijibdi. Warri kijibuus ni jira, warri hin kijibnees ni jira, waluma keessa jiran. Haa ta'u immoo shari'aa islaamaatti yoo as deebine, dubartiin takka yoo gartee aalul kitaab taate, dubartii aalul kitaab takka, aalul kitaab eenyufaa? Pheenxeen kitaabni isaa harkaa qaban kitaaba Maartiin Luutari. Nama akka tabee isaanii kanne. Pheenxeen duraan dursee kitaabni isiin samiidhaa gabbuu'eef hin jiru. Waan takka beekaa, amantii Awurooppaati. Amantii Awurooppaa irraa gartee Maartiin Luuter faan katabanii harka kaayanii, baayibila keessaa walitti onni godhanii fooyyeessanii waan takka takka onni godhan. Takka san. Walaakin Ortodoksii fi wanneen Kaatolikii fi Ahlul Kitaab warri jaamaa Yahudaa fi Nasaaraa irraa isaan Kaatolikii yookaan Ortodoksii. Warri kun warra gartee kitaabni isaanii jijjiiramuus kitaaba harkaa qaban. Kitaaba kam? Tawraatiif Injiila harkaa qaban. Injiila harkaa qaban. Jijjiiramuus. Jijjiiramuun beekamaa. Haa ta'u immoo dubartiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fuudhaan hin jee taalul kitaab. Dubartii aalul kitaab fuudhaa jee. Fuudhaa eega jee booda shuruuxa lafa keessa shari'aan. Dubartii aalul kitaab ta fuudhaa jeesan ta fireendiin beeyne, ta zinaan goone, ta fireendummaa gartee dhiiraa wajjin deemin, ta zinaan godhin sani gartee shuruuxa saniin fuudhaadha. Muciyyoo tana eenyuun nikaa godha? Ulamaa'in garii waan jaan yoo abbaan kaatoliik ta'e, aalul kitaab yoo ta'e, abbaan nikaa godhuu danda'a. Obboleessa itti jaan sheekha bikka. Ee beeka, dhiis, sannaa galee jira. Abbaan sii du'ee jira, obboleessaa Obboleessa pheenxe itti sannaa galee jira, nu wal qixxeessa. Abshir. Yoo gartee muciyyoo tana abbaan isii kaatoliik yoo ta'e, agartee aalul kitaab tafuutu ton ortodoksii yoo ta'e, abbaan isii ortodoksii yoo ta'e, abbaan nikaa godhuu ni danda'a. Ulamaa'iin gartee minhum Ibnu Baaz akkasiin fatwaa godhe. Abbaan wanni godhuu danda'a. Nikaa godhuu danda'a. Yoo ortodoksii taate. Ortodoksii yoo ta'e. Yoo ortodoksii ta'e abbaan nikaa godhuu danda'a. Yoo immoo abbaan cal jee gartee muslima ta'us gurbaan haya jee kai wanni hin goone yoo nikaa godhe mucoo ni danda'a. Yoo immoo ani islaamaan kannu yoo jee qaadii geessan. Ani nama gartee isinis muslima taate, ani isii kana gartee nama muslimaatiif hin kannu yoo jee eessa geessan? Qaadii geessan. Qaadii geessan yookaan obboleessaan godhi jedhanii yoo dide qaadii geessan. Tuni amma pheenxee. Pheenxee laa yejuus. Ta pheenxeedha laa yejuus. Kan nuti Rabbiin nuun jee alul kitaab. Pheenxeen kitaabni isii Maartiin Luutarrii harkaa isaantu katabee fi tanaafuu kitaabu samaawii hin qabdu. Kitaabu samaawii hin qabdu. Tanaafuu pheenxee laa yejuus, hin danda'u obboleessi keessa godhuu. Tanaafuu gara gartee qaadii fiigi abbaa. Akkas. Kanaafuu beenxee yoo ta'e abbaas ta'e obboleessaas ta'e nikaa godhuu hin Hin danda'u, hin danda'u. danda'u. Ahlul kitaab yoo ta'e immoo abbaan hin jiraanne obboleessi godhuu ni danda'a jechuudha gaafii gabaabduutti. Akkas. Jazaakallah. Komantii jala na yaadachiisanii. Anillee bakka san. Abbaan Wanni du'ee jira. Sirri. Obboleessa jettee jaanii. Obboleessa. Galatoma warri komantiitis. Inshallah gaafiitti aantu dabarra sheekha. Warri komantii wanni kanaa wayii jala dabartii. Wanni kanaa jala dabartu obsaa sirreessinaa jechuudha. Jazaakumullah, galatoma. Gaafiitti aantu sheekha. Jimaa gurguruun akkamii laalamaa shari'aa islaamaatti? Amriin jimaa yeroo hedduu deddeebitii waan jennee jimaa heddurra wal kilaafan. Ulamaa'iin haraami jettee jira qaxaan. Ta haraamii miti jettee jira. Amriin jimaa ulamaa'iin gurguddoo irraa warri gartee haraami je'ee lafa kaa'e waminhum Sheekh Muhammad Naasiruddin Albaanii kitaaba isaa silsilaa da'iifaa kunoo diimaa kana. Diimaa kana keessatti baabu tahriimul qaat je'ee, kulli muftirin haraam je'ee, kulli muskiriin haraam. Hadiisa jedhu sirriitti wanni gartee nama sakraansaa cufti haraami je'ee fida. Sanirraa Ibnu Teemiyaanis fidee jira dubbii gartee jimaa tana. Ibnu Teemiyaalleen. Jimaan nama sakraansaa ka dogongoree gartee rakaa jaafaa salaatuu jira. Muqbil Haadil Waadiin jimaan gartee aqlii namaa ni jijjiiraa. Muqbil Ibnu Haadil Waadii aalima gartee eeysaati? Yamani. Aalima Yamani. Inni illee gartee jimaan akka gartee Yamanitti sirri beekaa haraami jee jala mure dide. Nama gartee ni sakraansa jee dide. Ulamaa'iin gariinis lakkiin sakraansuu jimaan kun gartee nu mirqaansaa qaraatiilee itti qaraanaa namallee barsiifnaa jedhee warra didee jira. Walaakin ulamaa'iin gurguddoo mu'tabarri beekamtuun waminhum Muqbil ibnu Haadi Alwaadi, Albaanii, Uthaymiin, Ibnu Baaz warri kun haraami jeeni dubbiin gartee jimaa hedduurra wal kilaafanii yeroo hedduullee waan kana gartee nutilleen karaa gartee ulamaa'iin deemtee ulamaa'iin hedduurra wal dhabdee tanaafuu yoo fudhattee fakkeenyaaf Sheekh Bakrii Sabaloodhaa haraamii halaalii irraa dubbanne maal jee jimaan tuqinii karaabsu biraa fagaadhu sagaallan immoo re'eedha kabaalu ka nyaatu baalaa jee wanni isaa dhageeffadhu walaloo isaa dhageeffadhu Sheekh Alii Shunee walaloo isaa gartee irraa dubbatee jira. Ta gartee Sheekh Bakrii Sabaloo jimaan tuqinii karaabsu biraa fagaadhu sagaallan immoo re'eedha ka nyaatu baalaa jee Sheekh Bakrii Sabaloo. Ammallee waan jee jimaan si badhaasa qarshii jimaan si dhamaasa qalbii jee. Achitti irraa fixee biraa gale. Kun haraami kun akkanaa kun akkanaa hin jenneeni waa kada amriin jimaadhaa hedduu gartee harkaa wal qabanii akkasii uktii teenya. Kanarra ulamaa'ii biraallee itti gaafadhu. Gaafii lammataa dabala. Gaafitti aan dabala sheekha. Dhalaan dawaa fuula nama diimeessu dibachuun shari'atti akkamiin ilaalamteetti? Dhalaan fuula gartee waan nama diimeessu dhalama fuula diimeessu fakkeenyaaf fuula clear godhu yoo jette irra nagaya. Wanni gartee fuula clear godhu yoo jiraate kama gartee uumaa siin tuyne. Immoo magaaltittiin teenyaas yoo if diimeessite gurraattiinis yoo if diimeessite sigalee gurraattiinis ni bareeddi magaalillee ni bareeddi diimtuullee ni bareeddi adiillee ni bareeddi kulliin namni ni bareeda namni cufti ni bareeda. Walaakin immoo taghyiiruu khalqillaahi kan taane taghyiiruu khalqillaahi khatar uumaa rabbi jijjiiru uumaa rabbi gartee jijjiiruun mamnu'a dawaan immoo tamtu gartee nama diimeessaa tamtu gartee clearuma gootee nama tolchitii san adda baasuun barbaachisaa adda baasuun barbaachisaa immoo dawaa nama diimeessitu yoo jettee dubartii gurraattii magaala yoo diimeessitee amma fakkeenya akka amma magaalaatti agarruu dubartiin garee dawaa dibattee ta duraan gurraattii asii gad miilaas fuulaas if diimeessitu jira qaamni kaan immoo Coca-Cola jiinqa sigalee Coca-Cola gama kaaniin diimtuu gama kaaniin gartee gurraatti garaa fi garri biraa miilli faa miilli wanni ol sarbaa ol sigalee gurraacha ilaa mormallee gartee kana diddibatti ikhwaani imtihaana dubartii nama akkasii wani dibattu san tagarii areedatti baase bineensi san tagarii addeessee yoo namni kanatti isii kabalee akkasumatti irra ta'a tanaafuu dawaan akkasii ka dubartii gurraattii diimeessu ka magaala diimeessu sigalee haraami laa yajuus taghyiiru khalqillaahi ta'a jechuudha yoo immoo kanumatti gartee waan babbareedaa gartee fuula isii ibsu yoo gartee kana diddibattee umaatiif immoo gisee dhiqatte fuula isii ka duraanii sanitti deebuu qabaa jechuudha. Kanaafuu dawaa fuula jijjiiruu miti khalqii rabbi odoo uumaa rabbi odoo hin jijjiirre. Jijjiirree waan gartee diddibattee bareedduu yoo ta'e umaatiif Irraa humaan akkas qabu jechuudha. akkas. Gaafitti an dabara sheekha gaafii kana gizee hedduu deebi'anii gaafatanii guruppii wayiitu ijaaramee deddeemaa as jala jira. Kaampaanii international jedhamu tokkotu jiraa jaa sheekha. Kaampaanii international jedhamu kun birriitu kaayamaa fakkeenyaaf hanga riyaala 2700 1300 haguma dandeesse jechuudha. Keessa ammallee wanti kun koomishina qabaa hogguu waan kanarra daleeyde guddina qabdaa jaa. Waan kanarra guddatteeti daleeydaa sheekha mee waan kana adda nuu baasaa waan kana dala waan kanatti seenuun shari'atti akkamii odoon itti seeniin gaafachuu fadhaa waan jiru takka gaafate. Duraan dursee wanni kun ikhwaani waan kaampaaniin tun waan daleeyduun beeytan. Maallaqa kee kannitee teessee gartee gama dallaalaatiin ammaas nama biraa fiduu. Maallaqa kee achi kannitee gartee kaampaaniin tun waan daleeyduun beeytu fedhu dawaan gurgura siin jaa mee maaliif beeytati? Dawaan isaan gurguran tun ta shari'aan hayyamtu. Su'uudii itti gaafanne maali itti gaafanne maali ulamaa'iin waan kana yeroo hedduu irraa boochi. Waan kana gartee maallaqa keessan qabadhaa, yoo naggada feetan naggada gartee sirritti ijaan agartu kattee fi dalagattu dalagadhu. Ikhwaani, ifina laakina dhiisaa. Waan waswaasa ammoo kun gartee shubaata keessa isin naqa, waan gartee wanni keessa isin naqu, waan isaan dalagan hin beeytu. Tanaafuu ifin rakkinaa, maallaqa keessan qabadhaa, jabeeffadhaa. Waan dalaydan kukaa walitti gartee maa barataa, waan dalagattan dalagadhaa. Ummata kanatti maallaqa keessan kennitanii adaa ifin godhina. Dhiisaa waan kana gartee yeroo hedduu irraa dubbannaa, waan kana irraa dhaabbadhaa. Yookaan namni waan kana gartee sirritti namni gartee dhugaa Naayiroobii ni jiran warri san. Ni jiran. Ni jiran Naayiroobii. Biyya hedduu jiran. Biyya hedduu jiran. Itoophiyaa illee ni jiran. Bikkayyuu jiran. Chaayinaan bikkayyuu facaaftee jirti. Chaayinaan sheeyxaana, wanni isiin daleetu tokko namni beeku hin jiru. Kun uummanni kun jinniidha. Kanaafuu waan hin taane gartee nagganni gartee akkanaa kan isin wanni gootan isinirraa hafu, jira keenya irraa dhaabbadhaa waan akkanaa. Kuni naggada amma sheeka beekta amata 25, wanti kuni yoo kaampaanii itti aan sheeka ta'u taate, wanti kun eega dhufe amma amata 25 akkana lakkoofsee jira jechuudha kaampaaniin kun jechuudha. Kaampaaniin kun ammas sheeka anillee waan isaa takka takka laaleen jira. Waan gurguru kun dawaa akkanaa akkanaa jechuu malee sheeka waan ifa baasu hin qabu. Security keessatti dhooysaa qaba kaampaaniin kun. Waan hedduu waan dhooysee jiru waan taate jecha. Kaampaanii Illuminaatoo ta'e beekna. Yaa, deeply amma Jarmanitti 60% dawaa kana waan kana itti fayyadaman. Akkasuma Faransaayitti 40%, Afrikaa keessaa Ugaandaatti akkaan gurguddatu heddummaatu jira jechuudha amma. So kanarra dhaabbataniiti misxirri isaa dila ammaan beekamne, bifti maallaqa itti namaa kafalamulleen bifa gurgurteen jedhamu malee koomishinni kee hagam akka ta'ee fi kanallee sheeka hin beektu. Kaampaanii kun privateiidha, hin beekamu jechuudha. Kanaafuu waan kana namachi jiru akka gaariitti haa gaafatan. Gaafitti aantu sheeka, nama tokko tokko jaartii, namni tokko tokko jaartii isaatiin bikka akkanaa yoo dheeyte nikaan kee hin jiru jedhanii. So namni kun nikaa irratti hundaa'ee bikka akkanaan yoo dheeyte nikaan kee hin jiru jedhanii, sheeka nikaa irratti hundaa'anii akka nama jechuun shari'aan akkamii jedha? Duraan dursee dhiirtii jarjartee faaxee ni sodaachisaan. Duraan dursee isin dhiirtii siyaasaa faaxee tana baraa. Dubartuma feete yoo waan akkanaa goote na agarta. Kan si godhu jetteen gootee si garsiifti. Mee godheetu waan gartee si garsiisaa sin jetti. Kanaafuu yoo ganda warra abaluu dheeyte, guyyaa ati dheeytetti hiikamte yoo jetteen ni hiikamti. Hiikaa yoo itti feete. Sodaachisuu yoo itti feete, yoo sodaachisuu itti feete, kakuu san gartee maal goota? Irraa gartee gabra bilisoomste yookaan miskiina gartee 10 nyaachifta, ammaa miskiina 10 gartee huccuu uwwifta. Yoo hiikkaatti feete hiikamta. Yoo hiikkaatti hin feenee faatee sodaachisuu taate hin hiikamtu. Waan kana akkasi beeku qabanii jechuudha. Niyyaa irratti hundaa'aa jechuudha. Akkasi. Sheeka, gaafin dhuftee jirti. Kalaas, akkasii jaalla, jazaakumullah khair, jazaa baarakallahu fikum. Nutillee dadhabne, sa'aanis geesse, gaafiinis dhumte. Kalaas gaa, walitti deebinaa, nageetta. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waan dhaamtu qabdaa? Waan akka hin jiru. Nageetta.